Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Amma prankii isin reefatin irratti daleede sani kennaanis dhufaa jirti. Kennaa irratti dalee yoo daleeni yaada jiruun lafa kaadhee ammaan tana kennaa irratti dalaguu deemna. Ilil Nama kabajaa sanuu kana na barbaachisa. Na rakkoon qabu. Viidiyoo irratti daleedee jirta isa dheengaddaa. Asii dura waliin dalagee. Amma akkas taanaan duba bareedaa wal fakkaataa yaanii isii rifachiifnaa jechuudha. Kennaan dhuguma saniin akka isin na jaalattu addaan baafachuu deemaan keessa qorachuudha beektaa. Yoo na jaalatte na biratti akka dheengadda kophatti si goggoote sana osoo hin taane amma gisee nan jiru hangam takka oowwitii ilaaluu deemna. Kanaafuu kabaja. Kabajuma teeti faadhaaf jallisti malee akka. Laa jaalalta yoo dhugaan na jaalatte ni lolti. Yoo ammoo dhugaan hin jaalatin cal jettee maal rakkoo qaba lammaffaa faanaan jennaan kabalaan isii fi isin lachuutu kabalaan if bira ari'a jechuudha. Wallaa laazim. Ammaan na galchee. Dubartii yoo ni naafne sin jaalattu ni beektaa. Gaafa ati faan dubartii biraa teessu faa yoo ni finnaarin hedduu baqaa sin jaalattu. Kanaafuu har'aan tana prankii irratti dalagee kennumaa'uu qaceellotti akka isiin mee na jaalatte moo nan jaalattu achumaanuun hin laalaa jechuudha. Ati immoo waan na gootu dhiifama si godhee jira akka feete na godhe har'a nan mammarami yoo feete. Yoo na kabajjaa. Nan nagu kaa kabalame kaa maa yoo naa kabalamte maal rakkoo qabu. Akkasii nu faana tura hanga kennaan dhuftuu gisee kennaan dhuftee hojii kee eegaltaa jechuudha. Ani gisee kanaan dhufte duubumaan hin dhufaa akka duraan adda adda ta'aa jiru tokkotti. Eshi baqa akkasii nagannaaf jiraadhaa. Chaanaala kana subscribe godhaa, like godhaa. I love you. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya dhufaa jirti kunoo. Baajaa jirraa buute dhufaa jirti. Dhufaa Nama nageetti qalbii deemtee. Eh? Kenna dhuftee. Maa akka turte saamii akka seegaa jiru. Kottaa Hojii mayin qabaayyu. kottaa. Maaliif? Siti gadi. Achiin taa'e rakkoon qabu. Sunis obboleettii ijaa rakkoon qabu taa'e. Anna obboleetti kana mana tokko wajjin galta miti siki gadi. Taa'e rakkoon qabu. Taa'an anas biraan siki. Gasitti maqaa irraa. Aartee hojii. Eeshi. Maa akka turte ree? Aara nu turte. Nu turte wallaahi. Ay hojii wayii qabadheen ture sanii. Duba hojii qabaanaan hin jettu turte akkatti. Ay miti kaa yoon hojii qabe sin jee naarta jedheen xumureetuma. Gartee laalle wanni yeroo siin kan nuti jechuudha. Eh? Yeroo siin kan nuti jechuudha. Isatti naasaa jira miti maal Eh, ma yeroo hedduudha bar yeroo naan kennitu dhugaadha. Gisee humtaan immoo turteetuma dhufti. Dhugaadha. Jadiid ishee deeggaraa jirta moo? Sammaa dhuguma qaama isaa meeqattiin si yaame mee nama fakkeenya. Ati nawaami nuti lameen haasaa jirra miti ishee maaltu ishee galchu? Isii moo? Isiin obboleettii tiyya waan ta'eef waa hunda naaf laalte waan ta'eef. Eh? Ayi. Eh? Bas hin butinan. Taa'ii gadi. Dachi natti rakkisan. Ati maal goota kee deema si nu bira maal goota ati deema? Nu waan takkaan sitti himuu barbaade kennaa akkuma osoo waliin ta'e. Osoo bunallee maangoo fi waa takka takka illee sin affeere duratti yoo aartee deemtellee rakkoon qabu. Aartee deemte rakkoo. Maal? Yaani Daraartu si dhukkuba moo? Naa fi daraartuun na dhageefa. Na dhagee isiitti dhiisi ati. Jadiin maal gootu isheen asii natti himime? Isii immoo isii maal naa taate hin beektu ati? Akka waan sii taatu nan beeka garuu maal gootu si? Waan ati hin beekne jira lakki. Maal? Sikki jibne gaafuma duraatu. Maal jechuun? Yaani jechuun naaf isiin xiqqishoo hedduu wal jaalanna waan Abbaa warra ta'eef. kiyyaatii maal sodaatti itti himta? Eegaa soota himtu malee naan jette. Abbaa warraa kiyyaati. Egaa maal? Daraartu sitti himeen jira laa. Maal natti himta ree? Wallaahi sitti himeen jira. Maal Seera natti kee himta? qabadhu ta'a. Seera maal? Huna asii dura bantiidhaan siin jedhe. Amma laal dhugaa sirriitti himaa jiraatu na dhaggeeffatu. Maal atis lammaffaa yoo taate maal rakkoo qabu? Lammaffaa yoo taate maal rakkoo qabu? Lammaffaa. Eh. Mee kee deema iddoo nuti kabaan ture. Akkatti sekendee maal intalti maal taate? Laal amma laal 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 mee laal. Uffata kan keessi naa deemaa laal. Silaa warra silaa kajaarsan nama deemanii ni qixxaayi. Yalla kisa kaa. Mee waa ililli naa kan itti illee garsiisa kaa. Ati immoo qulluma dhufte laal laal ililli isin naaf iddee dhufte laal. Huccuu isaatis. Laal amma qulluma dhufte mee ati mee maal Gisee naa isaan argine isaan fafoffadha jechuudha. Kenna. Ati immoo akkanuma dhadheerachaa. Amma kee deema. Hundayin kaaree kabaji kaa nama sirra guddaa hangafa kee maan kabaji. Maami kabaji lakkisi daraartu mataa. Wallaahi kolfaan lakkisa. Maal yooni wanni ta'e hindee? Harka kaasii gamas. Taa'e kaa kennaa sitti himaan jiru akka waliin lolleef. Laa akka waliin lolleef hin bar sitti himaa jira maal isinis haadha mana kiyyaati si dura hangafa ati taboodaati rakkoon qabu akkasi. Maali waan ani deemu yeroo dabarsiin siin deeman intala gattaa si harkaa. Daraartu sitti himeen jira. Siin darbee nu rubsan. Wallaahi anis achi gaditti hin gasi darba. Seera kee godhadhu taa'e. Dhiisi gadi akkasii hin tuttuqin. Maali rifeensa keetii asirratti hafeesse? Amma wal lolinaati walii galaa haa isin. Jadiid beekaa. Walii galan alaa galan jette Oromoon. Isaan Kanaafuu jirii maali walii galareen? Isin wajjin isin duraa barre isin amma an sin irra jaaladha garuu isin amma isarra mana jaalattaa yookaan yoo inni irra isi jaalatte akka ati jaartii tiyya taate itti himii naan jette bakka amma rakkoo qaba. Miti isheen obboleetti kiyyaa jechaan turre natti himi. Si soba. Jaartiin obboleettii namaaf taati. Ati mee badasi baddu. Maal baddu rasiidee? Maal kun isaa dhufe? Mee dhiisi mee amma isa kan kanaas hin cinqin. Walaa biraatiin see. Jadiid hin kolfa nama latti kolfi. Laa. Kalaas walii galee itti himee bar. Maal natti maatiin dhukkubsata ma deemesi? Hin deemu. Laallee inni bareeduu Inni naa. hin cinqanaachi fi qabi gara sana maal booda sana maal sichana maal. Ililli fi maas darbisiisa calmaa akka kafalas gadi nyaatu. Laa waliin haala kana waliin galle. Fudhadhe ililli miti siyyoo achiin gasi darbara. Seera kee godhadhu. Jadiid intala sana inni hojjetamu. Kennaa immoo waliin lolinaa gaa galatoom ishii galatoom laa dubartii xiqqoon qabdu laa waa hunda beekti laa. Wanta Ati ni darbitaami ililliin tun kabajaa qabdi si galee. Haatima kanatti itti lafa darbitu kana Jadiid ililli. waan naa kanname naaf jabe. Ililli miti isheeyyuu qabeen gasi darbara utuu laaltu. Mee arsiin nama tuqe kenna hay maal jechuu waliin tuqinaa mana tokko galuu teenya isin hundinuu atis mana tokko atis mana tokko Ani ishee wajjin mana tokko moo? Mana tokko bakka maal. Manni ribaatis tokko inni tokko anumaaf gahaa jira kilan qabu. Rakkina hin qabu. Mee amma kanas lakkisi gadi as kenni. Ay musliima maraatti raasatan. As kenni lakkisi gadi kana maaliif qabdee deemtu? Kennaa taa'e kaate harkaan harkaan. Maaliif baattee deemtu isheen kun? Yoo feetes lafa darbitaa irratti xiqqishuma illee wanta hin jettu. Hay. Amma fuutee tana xashee. Maraatti. Hin arrabsin laa. Daraartu hin arrabsin kana galaati. Sitti Laa hin arrabsin arraba gara amma isin lachuu wal qixaan jaaladha. Ija bitaatiif ija mirgaati isin lachuutu. Isii waan jechaa jirtu hin argitu. No isin amma aara qabdii miira suutuma tasgabbeessin. Asirra laala bultiti. Siin guddisee guddisee ishee. Ayyee akkana faajii malee amma. Laali jaartii manatti tolti ishee gara manaa gadi ishee. Ishin hin aarina bakka. Maal Kennaan aarin. Daraartuu sitti wayyu. maal Wallahi sitti wayyadha. Lakki. Wallahi la jadiid kabajeen si callisaa jira afaan kee hin banin la. As bira teessee. Kabattee akkanatti waa hundi wanni godhatan. Ati hojiin qabdu natti himi. Hojiin qabdu kara manaan deebi'u. Maaltu baddu? Jaarsi yaa wajjin hin gabbee maasii galchu. Maal qabda jaarsa kiyya kan jettu jaarsa namaa duuba hin fiigin ishii gara mana kee deemi. Anaas duraan. Amma isin maa wal loltan? Maal laltan waan Callisaa gaa callisi bakka isinis haadha mana kiyyaa siin jeemi maaltu si aarse? Laa maaltu si aarse qoyat? Maaliif hin aarre? Maaliif maaliif hin aarre? Nan cinqana namni nu dhagaa abbaan fedha dhagaa na galchaa. Kennaa suuta tasgabbaa'e mana gallee haasofna bakka amma asitti immoo keenyaa ni bareeda. Kaame kaame. Dursuma maal gootan ishii jini maal godhan iddoo kanatti deemna kana nan tuqini. Maraatti wallahi wallahi aynak. Doktorri maraataadhaatti wallaanamu jiru. Ni jira ni geessina anumaa wallaana dhisisan. Amma bara. Jadiid intala irraa kaasi deemtutti himtamu itti himtu. Maaliin ittiin misaala mana kiyyaatti Haadha akkamitti manaa oofa? kiyya haadha manaa maalii keetu obboleettii Ayisa kiyya jechaa deemtee turre. isa dheeyte. Deemtee isa Si dheeyte. sobe si sobe rakkoon Karaa qabu. mana ishee Harkaan deemta. irraa kaasamma. Isni jette maal taate? Kunoo si jaalatte bari siinuu laal mee laa akkatti si jaalatte. Hoo isiin irraa kan inni hayyee. Ishi kanneen. Jadiid irraa dhiisi. Akka Intala nana fayyaa qabdaati. Fayyaa qabdaa. Ay sin jaaladha maal? Na dhiisi mee nan jaalatinii deemna irraa na. Ay mucii amma ani sin jaaladha sin. Nan jaalatinii siin jedhe. Jadiid si dhiisu bakka. Ee dhiistii deem. Ay akkamitti na dhungadhu ay. sin dhiisu kaanoo isin dhiiftee. Daraartu na lakkisi gadi. Ayyoo na dhiiftee sin dhiisu isin Na lakkisi. lachuutu isin jaaladha. Anoo na dhiisa ishii sin dhiisu. Eegaa ati sin dhiisu isi sin dhiisu maal? Maal jechuudha ishii sin dhiisu. Isin lachuun hin jaaladha. Inni maal taate os namni nu kofla. Haa kolfuun galchana maal jechuudha isin maal jechaa jirta walii galtanii akkana godhaasanii. Eessa walii galla? Walii galuun akkana lafa tattee si kenna. Ennoo Nan jaalattaati. eeyyee gaa. Duba maaf dhiifta? Mee akkamiin agarsiifta? Na jaalachuu kee nan agarsiifne jedhate ammallee. Miti barsi jaalannaan ishee irraa callisaa jira lala yeroo isheen Maaliif akka irraa afaan ishii callifta bantu lala irraa callisaa jira miti. Kanaafuu itti himi afaan kee hin dhageessimti kara manaa deemti. Hara manaa moo? Ee. Arra laala amma guyyaa lama naa feete amma guyyaa 2 waliin garreemi. Guyyaa lamaan sana isin biraan jira amma guyyaa lameen kunis keeti arraa fi baruu isin arraa na aartee na jala dhufte amma isin. Aaruu dhiiste akka barbaadde haasaas maal nu geenu? Yaa jaarsaa miree naa jaarsa kiyyaa. Gubattee gubattee gubattee. Maa gubatta maa? Jadiida amma asii oofi. Maaliif gubatta qoyati? Maaltu si gube? Amala aaraan jira laa asii oofi intala tana. Hin aarre kaan aara keen harkine mee nagumaan ta'u jirta aara jechuun mee aarri aaran garre. Bakka halas. Eh? Haatee lafa ni kan galchitu. Ayda hanga lafa kaatee jechuun nama saatu ayda. Hin garsiifne hin jaalattu bakka. La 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 keessa wuyi fuula oli guurtee sana. Daraartuu asii deemi. Aadalli fokkattaan aarii. As gabbaa. Jadiid asii deemi jedhiini. Maaliif Beekaan deemi? aarsaarti miti. As siqee kottu as hin ta'e. Hin siqoon homaayyuu amma deemi jedhiin asii. Kottu bakka. Deemaa bakkaati. Deemu. Inni kubsattan talannana fayyaan qabdan. Achi siqirraa akkanatti hojjetee achi siq. Miila kiyyaa haa. Prankiidha si godhaa jirra. Maal hanganumaan taphate? Maal gadiiti maaliin itti godhan? Nu hanganuma Jaalalleen inaarree kiyya naa hafe. Daraartu wallahi naarre. Ay kabajaaf hin argitu waan isin fakkaatu mul'isi. Wallahi waan si qotteessitee lafa tana sirii dunsee bakka nan. La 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 silaan gachi na geessu. Prankiin si godhaa jira bara. Miti balaan kabajeen kabajeen miti. Maa kabajaati yamaa callisaree. Maa callifta? Eekaa. Akka lafa kaatee dhugaan nariitu. Eekaa maali? Yoo akkanatti nan mul'ifne jaallatee Dhugaan jira. seenan prankiin si godhaa yeroo obboleetti. Yaadaan lafa riidan dhukkatana keessatti yoo dhugaan ni Ati amma silaa na jaalatte awwaluma gijee yoo ta'u akka jettu kabalaan jiru godhuu qabda ture. Kabalaan jiru godhuu qabda. Kanaan nan jaallattu bakka har'a har'a. Miti jadiid ani bar maraatu miti lafaa ka'een tana kan godhan. Maaf hin kabalin ree? Kabajeen jiru miti kabajeen jira calliseen miti. Maa kabajaati yaam callisuun qabdu kaa dhalaa irratti. Dhalaa irratti callisuun qabdu. Boksiin tumuu qabda malee. Kabalaan jiru. Kalaan biraa gizee biraan fidattee waan akkanaa asirratti. Wallahi kabalaan dai. Hay maal? Maali kan daraartuuf ni beeka miti reen kanaafuu akkamitti jaartii kee ta'uu dandeechi jedheetuma hin Nan ilaalaa. jaaladha. Nan jaalattu miti kun jaalalaa fi kana maaltu walitti fide? Kabajaati jaafi kabajaa nama tokko si jaaladha jee narraa si fudhatu akkamitti. Naa miti kaama bar kun amma si bira jirtu miti otoo si duuba waa'ee kee badaasaaf ta'e ishii ta'uu danda'a garuu si bira teessoo Rakkoon akkasuma qabu bakka teessi kabajaa kee hin adeessa. callisu Bakka miti. prank sirratti dalagna ishee rakkoon. Moo beekaan aarsaa jirta jedhee Prankiidha wallahi. Nola kaameraanis nu jira kaameraa harkaan jirtu maa? Maal? Akkaan yaade hin taane garuu. Nama kabalaan laalu nama waa'ee kee dubbatu. Anna waa'ee kee dubbate akkatti hin laalu jecha lamarran baasu akkatti gommaa makiinaa jala Miti jala. kaa jadiid waan hundatti ariifachuun gaarii hin ta'u. Barlaa waa'ee kiyyeetti ariifachuu qabda dirqama. No akkasii miti kaa. Akkaa jaalala kiyya dabalu yoo barbaadde waa'ee waan kara kiyya deddeema xuuxuu qabda laala. Akka. Miti kaa wanna hundatti yoon ariifadhe bareedan ta'u laala. Tasgabbaa'ee aga danda'amaa sana tasgabbaa'ee itti taasifaa Ishi jiru miti. ayyee ayyee prankiidha ishi. Shamiza keetuu maaliif maal godha ishee bira? Kamisni kiyya ammoo prankiidha sin jeen itti kannate uffata jijjiiranii. Maal kun uffattee jirta miti? Maal yoon itti kanna maal rakkoo qabu? Obboleettii ija kun ammas irra deebi'ee siif hima. Miti wallahi ani siyyuu nama obboleettuma kee natti fakkaachaa hin jirtu. Okay, akkasii kabajamtootaaf daawwattoota keenya waa'ee shamisaatti dhiisiiti. Prankii sirratti dalagaa jirra. Na dura si dura viidiyoo isii dalagatee jira. Achumarraa yaadni na dhufee sirratti dalagee. Prankii sirratti dalagee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.